Makan keessan eeyudha? Balaayii Waajjiraan jedhama. Jireenya keessan maali? Maali hin jiraattu isin? Gabareedha, qotee bulaadha. Ganda kamii? Bakujii katamaa. Bakka jecha raawwata jechuudha? Bakujii jedhama lafichi iddoo qabalee keenya. Maaltu ta'eme? Maaltu miidhaa akkamii isin irra ga'e? Bakka ammatu olii isaan bariin ganama keessa sa'aatii 12 akkabaabeetti toskiitii jalqabame. Kanaa booda olii isaa wallaallee irraa akkuma dammaqnetti nutti naanna'anii nutti marsanii isaa booda garatti baqannu karaa dhabne mamlacaa dhabne isaa booda mana cabsanii si'a isaan ola seenanii nuti immoo hin baananneetu yaadni keenya mana lixanii naani si'a fiinnu nutti marsanii nufixan. Isin irraa akkaatanii turtanii sa'aatii sanatti? Irraa akkuma kaane hidhaa keenya hidhannetti nuti kabbabameera hundumaan karaan hundumtu nuti kabbabameera innaa kaanu mana cabsaniiru mana linnee mana qorqoorroo linnee naan saanqaa cabsanii wal lixanii. Akkabaabiiti isaan kaa cabsanii si'a ol lixanii minaalbaata lagatti nu baasa laadhee namni innaa ka'u isaan karaa kutanii jiru akkuma namni ka'etti namni hin baane. Isuma kana nutti naannaanii mana koo keessa dhalmantii ani dhalee qabuuf maatiin ijoollee sagalaadha manaa koo wajjin nama 10 achumatti na biratti kufisanii. Nama 10tu maatii keessan keessa ajjeefame? Anis immoo rukutame kun hospitaala bulan keessan jira. Kun gaafa roobii ganamamii? Roobii ganama. Maaliin ajjeefaman? Xiyyitiidhaan ajjeefamani. Durba 5 fi dhiira 4 dhaadha manaa koo wajjin kan isheen dhalte ilma 4 fi dhiira 4 fi durbaan 5 haadhuma warraa tokkotu dhale isheenis immoo duukaama ajjeesan. Isheenis immoo kan isheen baattu warqii qabdu irraa hundumaa isheerraa baafataniirraa deeman isheerraati kan isheen qabdu innaa isheen kuftee deebisu. Baay'ee nama gaddisiisa. Ijoolleen keessan umuriin isaanii hangamii ture? Isheen duraa isheen majammaraadhaa nama waggaa 19 isheen itti aantu nama waggaa 15 isheen itti aantu immoo nama waggaa 13 akkabaabiiti 14-12 akkabaabiiti. Kanaafuu hunda isaanii yeroo isaan miliqanii rasaasa rukutan ajjeesanii? Inittuma naannaanii takkaadhumatti naannaanii isumatti naannaanii takkaadhumatti iddoo tokkotti kufanii ani immoo garaadha isaaniin kalaakaluu dhaqee natti fakkaata naannoo eeboo malee kan qabu hin jiru meeshaan qabu isuma booda galagalanii mudhii keessan rukutan. Isin wanni kun ni mudata jettanii yaaddanii yookiin immoo sodaattanii turtanii? Ara baay'ee itti quban qabnu naannoo irraa jira garuu immoo akka naannoo keenyaatti nagaa fakkaate mootummaan nagaa dha'ee dhugooyyoomsaa. Immoo hin beennu kanuma nutti kabbabuu argine malee waan tokko kana dura marrajaa tokkos hin qabnu. Isin mana qawwee hin qabdanii? Ani meeshaa qawwee hin qabu. Warreen qaban hin turre? Warreen qaban turanii isaan immoo manuma mana isaanii akkabaabii isaaniirraa zammatanii isaa boodatti namni humna baay'eedhaan nama baay'eedha waan ta'eedhaafi balbaluma balbala isaarraa namni rukute amma naannoo meeshaa hin qabneetti immoo dhume gara caalutti. Akkitti ajjechaa raawwate kun balbala irra deemu moo erguma takkaa hunda rasaasa rukutuu eegalan? Mana meeshaan hin jirre balbaluma cabsanii itti lixanii maatii tokkofaa naannoo keenya maatii 13 ennaa isaan qalan ijoolleen mana keessa teenya hin qalamnu kan jedhan mana cabsanii lagatti kaan yaadin hin baana jedhanii isaan immoo ulaa kutanii waan jiraniif itti naannaanii achumatti meedaa irratti fixan. Kanneen ajjechaa raawwatan kana isin hin beektu? Ijaarsa isaanii beektu? Ijaarsa isaanii kaanis wataaddara fakkaatu malkiin isaanii xiyyitiidha kan isaan shaantaatti baatanii jiranii kaan beennaa kaanis ol makataadha kaanis wataaddara fakkaata kaanis immoo hormaqee keessaanis duukaa jiru. Isin kan ijaan beettan ni jiru? Jiru keessa kan ijaan beennu jiru. Mana keessaniiti gaa nama 10tu du'e akkasinatti himtanitti ollaa keessanoo? Ollaa kooti mana goojjamee tokkoodha nama 13 iddoo tokkotti qalame godduudhaan inni kaan immoo reeffa jala ciisee inni kaanis immoo harka rurrukutamee hospitaala jira amma akka namni 4-3 hospitaala keessa jira. Kanaafuu qeeruma keessanitti nama baay'ee ajjeefame jechuudha? Maruma otuma kujjiitti attaqaalaa qabalee isaa katamaa isaa tun ta'in naannoo keenya irratti nama 80 olitti akkabaabii tokkotti rashaname. Reeffa laagartan immoo akkamiin bartan? Reeffa funaanne. Baay'ee gaddisiisaadha kun. Wanti akkasii kun kana duras hin mudatee beekaa? Hin beennu kana duraa kanaan duras immoo waan akkasii argine hin beennu suma gaafa dhalanne. Amma eessa jirtu isin? Amma lafa hin jiru ofii koo hospitaala bulan keessa hin jira. Amma gaa akkasinatti himtanitti ijoollee 9tu isin jala ajjeefame lammata mo'aatii warraa keessanis isin jala ajjeefamte ijoollee biraan qabdanii? Ijoolleen koo tokkittii tokko waan bara jirti malee nama tokko iyyuu hin qabu amma hin qabu dhumaniiru. Kanaaf ijoollee 10 keessaa takkittii qofa tafte isheen qe'ee hin jirtu? Isheen immoo waan bara gaxxaamii isumaa bira jirti kana malee kana hin jiru. Haadha warraa keessa wajjin waggaa gamii waliin jiraattan? Haadha warraa wajjin nama 41 isheenis immoo nama akkasiiti waggaa ammasii kan jiraanne naannoo waggaa 27 akkabaabii wajjin jiraanne. Eenyuru maqaa isaanii? Obsee Fufaa. Maqaa ijoollee keessan meenatti maame? Shuumatee Balaayii jedhamti isheen dura.
ittaane daraartuu balaayee jedhamti, ittaane siddiiqee balaayee jedhamti, ittaane saayineeshi balaayee jedhamti. Warri dhiiraa ammoo ittaane magarsaa jedhama hanga fagootti. Dhiifatama jajjabaadha. Isin jeequu barbaade miti. Ishi magarsaa jedhama hanga fagootti warra dhiiraa ta'a. Ittaane immoo ayyaanaa jedhama. Ayyaana balaayee. Ittaane darajee jedhama. Macarrashaan isaa warra dhiiraa keessaa Eliyaas. Haadha warraa wajjiniin hin jiran ijoolleen koo bakka hin jiran reefi isaan argameera. Filallee ba'anii laayeen ture amma immoo dhufee maarrajaa akkabaabinatti meeraan akka hin jirreeti reefi sassaabameera jedhaniiru. Kanaaf amma maali yaaddu isin amma hospitaala jirtu erga wallaansa argattanii booda jireenya fuulduraa keessanii maali yaaddu? Egaa yoo amiroon koo waan an biraa irraa siin haxaa ta'e jireenyi misooma kanarraa amma hin jiraatu hin beeku akkan amma ilaalaa jirutti gara fuulduraatti jireenya hin qabadhee yaadon. Amma siin akkam taatani bayyanattan immoo miidhaan keessan jabaa miti. Kutameera qabattoo koo akkabaabina rukuteeti gara tokkoon na ba'e ofii koo lubbuu na nafaa jireenya lubbuu na nafaa warra dhumeetti dhume malee na nafa. Namoonni immoo hospitaala jiran jirumi kanneen maatiin isaanii jala ajjeefaman fa'a. Yeena ijoolleen haati abbaan irraa duunaan ijoolleen abbaan isheen baramin iyyuu hospitaala kee jiru namni baay'ee akkasumatti hospitaala keessa ciisee jira inni kaan dhadhabaadha inni kaan ishiin muduwaa jira kan hundumtu hospitaala kee jira. Tole waaqayyoon si na jajjabeessu. Ishi baqqa maalan godharee kanan godhu hin qabu waan an godhu si hin qabu.